Καλέπτει στον μα ορόμο Σα καλέμπρι σου μαύρομο, γιώτα και πιάτα, γυμάτα τη σταμπάτα κανάμα, σάτι, τζάτι, γουαλακά, αγκαν σάτι, τορπάτ, γαλγαλάμο, σάτι, τζά, αγκαν σάτι, τζά, γουαλακά, ακασούμε, γουιάρομπι, κανάμα, σάτι, τορπάτ, γουαλακά, αγκαν σάτι, σατσαρί, γαλγαλάμο, σάτι, τορπάτ, αγκαν σάτι, τορπάτ, γουαλακά, δεμπαλί, καμπάβα, κλωρίδι, κουμα τορπάτ, είπα τορπόφι, τορπάτ, αμισέν, يمكن ان تمتلك كتب الاساءه كلاهرزي بسرعه سرعه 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 بابا متر سرعه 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 أفان سرعه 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 أفان سرعه أفان سرعه سرعه Ashima kam jurtu dhaggeeffato keenya kabajamoo fi jaallatamoo sagalee bilisummaa oromoo sagantaa afaan oromoo irraa qophiilee keenya irraan isin beeksisa qophii irraa isin beeksisuun aga xumuraatti kan isin faana turu anayyaantuu bulchaati akkuma beekamu qophiin keenya jalqabarratti isiniif dhiyaatu oduu ta'a waliigaltee mootummaa Itoophiyaa fi adda bilisummaa oromoo gidduutti hagayya 7/2018 irra ga'ame sababeeffachuun gaaffii fi deebii itti aanaa hayidurii adda bilisummaa oromoo jaal araarsoo biqilaa waliin goone kutaa 1ffaa oduuttaan sun isinii dhiyeessina. Xumura qophii keenyaa irratti ammoo gabaasaa gumaachaa ilmaannii oromoo biyya keessaa maandhee fi dhuunfaan ijaaramanii waraana bilisummaa oromoof taasisaa jiran qabannee dhiyaanna. Hunduma haga xumura sagantaa keenyaatti akkan hordoftanis na feeraa amma gara oduuttanis hin ceesisaa tuftii gaarii. Irra deebi'uudhaan ashama akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo oduu yeroo kanaa waliin an sabboontuu lammiitiin. Jilli adda bilisummaa Oromoo gara.